raayisan eeganii maal raayisan eegan sii galee miti. Kana waan ta'eef amma mucaan namuma dhaba balaa kana jalqabarraa kaasee fide wallaahi. Osoo akkuma gaa duraa biizinasa kee beeksifadhu jedhaniin gaafa guyyaan dhume guyyaan ga'e waan gaafsa waadaa ta'e ofirraa galchanii nama diduu miti mucaan. Ani gaafa kaanna hin gadda wallaahi akkasuma jedhe. Ani wama kana akkuma qabu hin dagadhe ijoolleen na yaadachiifne jedhanii saalfadhe jechuudha. Kanaafi warri amma asirratti chuu jedhanii akka nama isa deeggaruu godhanii maal jedhaniitiniin ijoollee walitti buusan. Asirra ol bahee hiriyoonni isaa seera jira maalidha nutti hima seeran itti deemna minaamin jedhan si galee miti. Ummata miira keessa galchaniyyuu si galee miti. Kanaafi nama hiriyyaa dhugaa hin qabu Dubaa hin keessaa gadaan si galee miti. Kophaa jira si galee. Kanaafi amma kenni hin kenninii kanallee warruma isa marsee taa'utu dhiifama si gaafachuu qabdi. Maal ta'uu qabdi ati yoo dhiifama gaafattillee obboleessa geeti wanni sirraa bu'u hin jiru. Kanaafi amma ati dhugaa ta'e rabbi haa galchu birriin turillee homaasi hin gootu anuu fixe gaa'e bakka guyyaa sadii wal jala itti deebite dhiisi bakka dhiisi. Warra jala kana noo jedhu na arrabsu maal jedhu kana laalini rabbuma keeti jedhi yoo miidhamtellee dhiisi yoo miite rabbi si haa dhiisu ima dhiisi bakka kanaas. Ambar kisaran ke bubar. Angkon tuh agak taira. Asli difama takkatti asli wanni guddooni haga ammaa nu dubbanne fi haadha faate illee keessa wanni itti dubbanne guddooni mallaqa barbaadu miti akka amma abbaaf dallaa jedhee mallaqa isii kennamtu san illee miti. Wanni guddoon haga ammaa nu iyyaa turree fi isallee barbaannee dhiyeessuuf yaalle jara kana garaa fayyaa walii godhuu barbaanne dhugamaan dhugaadhaan dhugaan eessa jirti eessa badde maaliif badde dhugaan maa badde waan jedhu san barbaanne malee dubbii mallaqaatii miti. Dubbiin geemii amma taphannaan agarsiisan mallaqni sunillee guddattee argamtee lafa waa namaa gootuullee miti isaallee haftee kawaa isaallee gootuu miti. Garuu dhugaan maaliif milite dhugaa kana akkamitti jala tana waliif fayyaa goonaadha. Ammallee barbaadaa jiru. Inni dhiyaateetiin lakki isisi balleesse lakki isitu si balleesse hagattii tana yoo jala sararree ilumaayyuu gastii kana gubbaayyuu dhufee lakki tana namiite tanaaf dhoorkadhe lakki isin namiidhe saniif dhoorkadhe agattiisan yoo jedhamtee jara kana garaa fayyaa walii godhan agattiisan isinillee nama mallaqa kiyya naa kennitu malee garaa fayyaa siin qabu jedhuullee miti dubbii mallaqaatii miti dhugaa saniif barbaannee dhugaa sanaaf isallee battalaa dhabne waan jedhu xixiqqoo isii nama wanni jedhaa kanaaf atasli galatoomi anaati faatee osoo akkasitti ilaaltee beeytaa yeroo tokko namni kun beeytaa hanqina namni hin qaba. Bakka itti hanqina qabu qaba ilmi namaa kun beeki bar guutuu miti ilmi namaa kun hundi isaa guutuu miti namni akkasumatti yoo ilaalte haadha faatee aslillee jalaa mucucu anuma Baqa dhiise lubbuu aboora bisi haa dhiise godha. Dhume uummanni. Laa ilaaha illallah. Ijoolleen Ani yaada kiyya fixadheeraa rabbi nagaa haa buusu haadha faatee tiyya dhiisi yeroo gaarii qabadhaa chaa'u bakka. Doktor hin deemin kaa osoo hin xumurin. Doktor assalamu alaikum. Gurbaan dhufuun hidhamee wal ijaasaatu keessa hidhamee dhiisi moo jedhaa dhamalee maal godha wanni biraa waa jaarsummaa namni lama wallee araarsanii. Yaa dubbiin ati nuu dubbatte namni haaraanis ol seenee jira waa dubbachuu danda'anii ani wama tokko dubbadha. Nama qabu qabanii dadhaban jedhani osoma isiin akkanatti u'u jettu dhugaa isii namni argu jira dhugaa dubbachuuf taanaan. Namni gaafa waasii hojjete waan hojjeteef san akka rabbiititti illee akka namaatitti illee haqa sirraa qaba daftee kennuufii qabda. Hin argina nama baay'ee akkanuma hojjetanii promooshin namaa godhanii waa namaa hojjetaniituma dhaqee namni waan biraatu itti dabalee kennaafii jira. Isiin haqa ofii dhabdee galatoomiyyuu dhabdee iyyaa jirti dhugaaf iyyaa jirti dhugaa tana namni haganaa faamiliin isii arguu waan salphaa miti. Saartifikeetii beekamtii kenniteef kan ammoo harkuma kenniteef saniin harkuma saniin irraa fuutee jirti. Kuni kasaaraa guddaa dhugaa dubbachuuf taanaan waan biraa argachuuf dhufanii waan biraa argachuuf. Uummanni maa akkatti lola jaalata baruun isaa addis jennan akkatti na arrabsaa raafuu. Maal namni kuma torbaa kun nama moo shayxaane. Meemu namni dhaggeeffadha boona baaleetii fi iluu fi waraana kiyya jechuudha. Boona baalee iluu akkasuma usmee
Follow godha isaan lamaan isaan sadiin kanneen jechuudha. Iluufa jechuudha. Boona baaleefa follow godha waraana kiyya. Abduu. ummata sarraa nuu kennaame takkatti dubbannu. Isaan follow godha guys. Birri 500 guyyaa sharraggatamuu qaba. Guyyaa 3 rakkatee guyyaa 2 naaf. Kamiilee tokkoof 500 ragattee bar 500 dhabdee. Abdu sagaleen kiyya jira. Injira Maarree nuti waraana qofaanillee hin jirru inshallah si bira jirra. Abbaan Abdallaan jira, Abbuun hin jira, ani hin jira, Arsichi hin jira, Abbittiin hin jira, nama hedduu jira. Akkasitti si bira jirra. Koota ol duudaa waraanni lola qofaa miti haadha faatee nuti qullaan galchinu. Wal dubbifnaa keessaan Abbaa Abdalla waan dandeenyu haadha faatee bira dhaabbannaa jenna. Akkanaa miltee galuun qabdi. Tana dubbin ilu mucatti qabadhu beet Abbaa Abdalla si wajjin Abbaa Abdalla dhageeffadha. Ani isin qaba waan dhaben qabu dhageeffadha. Wallaahi billaahi isin qaba waan dhaben qabu jechuudha. Dhigitanii warra gaafa an rakkadhellee naa wajji dhaabatu gaafa an argadhellee naa waliin dhaabatu gaafa an aarellee naa waliin dhaabatu. Ani isin qaba isinii galee wallaahi inni isinuun qabu bar an ammoo isin qaba. Inni achitti warra dokkee waliin dhugusan qaba malee jechuudha. Nama qabu bee. Ana ammoo isin qaba. Warruma miidiyaa irraa kanaan isin qaba guys. Kana arrabsullee na arrabsu kana faarsullee na faarsu wallaahi isin qabaan. Dhiisii keessaa galillee afaan kan kee qabadhu hadha irraa hin dubbatin illee yoo naan jettan hundi keessa namni 7,000 kun wallaahi keessaa galuuf qophiidha. Keessaa galuudha. Irra deemii bilcheessillee yoo naan jettan bilcheessuuf qophiidha. Arrabni kiyya baay'ee dheeraadha. Baay'ee dheeraa arrabni kiyya. Kabraa hafee jechuudha amma wallaahi billaahi jechuudha. Icciitii jidduutti yaafta isaa jirtu san dhugaa rabbii maqaa dhiiraatiif gadde'a. Maqaa dhiiraatiif maqaa silaa nama jabaadha nama waa qaba jedhaniitiif gadde malee akkana gadi safaaltalaq isa godha. Ni beeka inni waan makiinaa diimtuu keessatti waliin haasofne. Waan makiinaa diimtuu keessatti waliin qaanne ni beeka. Ni beeka wallaahi waan ganama amma waan sirnyaa dubbatu jirra amma waan sirnyaa dubbatu jirra. Makiinaa No amma ana abdii hukube waraanni keellee waraana keessa amma warroota ambassadortoota gurguddaa jira. Kanaafuu mee diqqoo akkasumatti nurraa shaa jedhiiti iluu keessaa wal dubbifnaa arsichi asira abbittiin asira qeerroon tokkollee namni hedduun as jala jira warri kaleessa hin jirreettan haadha faaxee geema taphachiifne leenca kenninee fi waan ati liisti isiilleen akkasuma nu kabajjee akkasiin nu dhaabbate rabbi si haa kabaju Oromoon isii waliin dhaabbatanii rabbi isin irra haa haabatu isa sanillee rabbiin isa haa qajeelchu innillee obboleessa kenna rabbiin isa of haa beesisu haasite isa marsee jiru san rabbiin isa irraa haa qabu warra isa dagalee deeme isa nyaatu jiru san so sun kana jennaa kanaafuu iluu wal arginaa usmeen nambara kiyya ni qabaa boonaa baalee akkasii walitti dhufna jechuun arsicha abbitti akkana. akkasini sappoorti goona malee waan waraanni kenna inshallah yoo malqiyaamaan dhaabatu namitti muuf waraan kana waa baay'ee kadhamna jira. No, ani kana itti waliin gallu nageenyi haabuu nageenyi waaraan akka buu barbaannaa dhugaa dubbachuu fi Dubaay hin hafne rukutamaa turte guyyoota 3 kana balaa gurguddaa baay'eetu qaqqabee lubbuu namaa dabalatee waan baay'eetu ta'aa jira jechaa jiranii. So qabeenyi bade hin laakkaamnu yoo tilmaamame baay'ee ta'uu danda'a gatii kanaa ol dachaa ta'utu waraana kana keessatti gaaga'ame. Dubbicha akka jennettitti deemna taanaani faamilii kan kee akkuma ati jette nama kanniin waliin dhabde kophaa kan kee hin dhabne nama kanniin waliin dhabdee eebbistee biraa galteeti waan goonu godhuu qabna. Sanii alitti nama qabu qabanii dadhaban jedhanii uummanni kun wanni akkanatti si bira taa'aa jiruuf haqa kan keetii fi kaleessa situ nama kanaaf waa hojjattee haqa kan kee dhabde. Abduu dubbiin afaan keetiin badini. Sa'aatii 42 wallahi deengadda waan nyaanne kaleessa deengadda dha waan nyaanne. Rabbi salaanni subii dhagay. Salaanni subii narraa dabreen beeku. Salaata subii sa'aatii 2tti salaata. Gidduu kanatti lafee kokkee dhattee ta'edhan sana. Wallahi jaarrolee bilbili as bilbili achi bilbili as fiig achi fiig. Wallahi isaallee takku ani waan kun. Carraa usmeen faa kenna usmeen faa maal jette waan nuti akka Israa'elii waraana jaalattiinu Israa'eliidha. Waraanni itti hafuuf barbaanna waraana kanan feena beeta waraana keessa guddanne
Kan wajju. Ameerikaan takkaa yoom nageenya buustee beekte atis kanaaf akkas godha. Amerika. Ayyee usbee dubbadha. Yaada keessan keessatti waan an bara jiru kanatti. Usman bira hin jiraanne yoo taate homa tokko dubbadhaan illee hayyee duraan dursa manguddootiin keenya warri kaleessa jaarsummaa sirraa fuutanii gabbuutan galatoomaadha. Uumaan hambaalleen akkas qabdi. Nuti illee harka isin dinnee hin baane dubbii tana kaleessumaa ni beeyna. Bakka dubbiin tuni qaqqabdu ni beeyna waan taateef isinirraa fudhannee isinillee gabbuutanii bakka dubbiin jirtu waa hunda hojjaan baafattanii dhuftan. Keessatti wanti garaa nama nyaatu nuti nama kanarraa waa haqa keenya nurraa fuudheeti miti. Garuu haqa muciyyoo tanaattu keessatti garaa nama nyaata. Chaalenjii nama hundaadhaaf kennan hadha isiin dubartii jechaadhaaf dhiibanii cunqursanii bakka kanaan gaanii biraan darbanii gasti keessa dhufanii qoosaa akkasitti qoosuun nu hunda kenna garaa nyaate. Hadhallee borullee yoo taate dhugaarra dhaabbannee dubbanna dhugaa isii ni barbaanna jechuudha. Isiillee ni barbaadatti dhugaa fi fakkeenya warri Dubaayii haga ilma namaan sodaanne arraba namaa sodaata qaanii namaa sodaata jechuudha. Hooka dhugaa dubbannu taate namni obboleetti hin qabne hin jiru obboleetti qabdan hundi keessanuu hadha nama chaalenjii namoota wajjin geggeeffaman keessaa dubartiin isii takkatti keessa jira. Nama cufaa kaffalanii isii qofa keessatti dhiisuun keessa garaa nama nyaata. Maaliif waan tokko jechoota adda addaa waan kana sii goone leenca sii kennine jechi jedhu keessatti qalbiin sinaa cabsu. Wallaahi dhugaa rabbi osoo dhiira taate hin dubbannu jechuudha. Ofirraa dubbachuu danda'a. Hadda isiin dubartii waa nu gochuu hin dandeechu jechuun doorsisa adda addaa maatii kee biyyatti rashanna. Akkasii goona si buqqifna leenca sii kennina kalee jechoonni akkasii sun har'allee barullee yoo taate hin deeggarru bira dhaabbanna jechuudha. Akkasii ni baafna akkaataatti baafnu ni beekna jechuudha. Mukatti naqaa jaalatti warri Dubaay kun dhugaa akka dubbannu taate wallaahi lajib. Kanaafuu obboleettii ta'een haqa isii akka jaallatte haqa kan kee rabbi si yaa baasu kaleessallee dhabdeeti miti ni qabda. Birriin 500 isaanu garteetiin bakka isaan fuudhanii kennanii ni beekna madda san turraa cite jechuudha. Yoo ka dhugaa dubbannu taate sababni maddi tun mallayni tun kennamuu dhabdeef madda san dhiyeenya kana gartee torbee caallee aga ji'aa jala deemaa jirru maddi sun irraa hidhamtee mallayni bakka fuudhamtee kennamtuu dhabamte ni beekna jechuudha. Yoo nutti dhiyaatanii anaa biyya namaa keessa hoolaa dalagadhan kana osoo na gaafatanii wallaahi fuudhee irraa kafaluu nan danda'an. Hadda mataa wanti lafa jala qabatanii garana deebi'aniif tokko hin jiru si barbaanna dhugaa keessi cina jirra warra jaarson illee ol deebi jettan kana dhugaa dhabde muciyyoo mallaqas dhabde dhugaas dhabde akkamitti ol deebi namaan jettan isin. Gara barbaadde mukatti cabsitee haa baafattu jechuu jara keenya dhageeffadhaa. Warra manguddoon asirra jirtanillee galatoomaa deemtanii dhabdaniimi dhaabbadhu soo jechaa osoo hin taane akka tante barbaadadhu jedhaani. Wallaahi maali uummanni guutuun dabqa fi birte asli faa waliin kennaniif bakka takkatti mana tokko keessatti kennaniif fudhatte. Kaisii maaliif duubatti hafa? Hadda dhiibbammaan sadarkaa kana qaqqabe dhageeffadhas dhiibbaan sadarkaa kana qaqqabee bakka kana gaggabe maa boosiin dubartii jechaaf silaa namni sadarkaa tokkotti kennamu wallaahi mallaqasiitu kenname akka bakka biyya baqaa keessattu akka dubartummaa qabdu isiif kennama silaa jalqaba. Maa keessatti qaqqabdanii ilaallesin warroonni deemtanii mana banattanii nama xiqqeessan nama arrabsitan dhugaa namaa tajallatte hadda osoo mallaqa kan asliin dhabe wallaahi hin dubbannu. Hadda siidha dubartiidha obboleettii teenya haadha teenya biyya baqaa keessatti miyyattii tanaaf dura kennama silaa. Namni chaalenjii sanitti miidhame wallahi lazim Nuruddin Baba mamali yadan ka garaa itaa sanirra muciyoota natu miidhame silaasii kennam. Gaaf duraa kennineef nama hundaafuu kennine hatta ebaluullee kenne keessaan gadi qabaantu ni maali namni kun waan mukatti naqeetu irraa fudhata hudduurra si waraanna jedhee daqiiqaa osoo sa'aatiin 24 hin geenye irraa fudhata. Kaisii kun maaliif duubatti hafe dubartiidha jechaaf haddallee yoo taate borullee yoo taate fedhu gandaa taate fedhu obboleettii isaa taate dhugaarra dhaabbannee dhugaa dubbanna. Hainni isin ni jallatte jechuudha. Isa bichaa miti isin warri asirra jirtun jallisaa jirtan. Haqatee barbaadadhu maan jenneen dhiisii asirraa gali akkasii miti ol deebi. Maa warra dhiiraa maan dhooggatin? Hayyee ka onnee qabu ka gartee dhiira ta'e warra dhiiraa san maan dhooggatin? Warra sa'aatii 24 keessa yoo durra si waraane hin fiddamu jedhe. Sanii maa kenne sani? San maan dhooggatin? Bona barsan bari dhageettaa barsan amma maal je bar dheengadda niitii isaatiin maal naan jette beektaa? Osoo birriin aslii galuu baatteeti osoo gaafa duraa birrii aslii galchuu baanne namni hundi hadha miidiyaa nun doorsisu. Birrii aslii sanuyyuu dogongora misteekii waan waa keessa quba hin qabnee fi dogongora galchine jedhan bar birri asliituu galchuudhaafuu gaabbuu jirani bar. Birri aslii galchuufuu gaabbuu jirani bar niitiin isaa akkasitti birri aslii galchuu irrattuyyuu gaabbuu jiran isaa. Misteekii dogongora nu harkaa baatee. Misteekii harkaa baatee makiinaan akka mana isaanii keessa deemuun beekani misteekii harkaa baatee. Dhoggatanii san lama caalan. Kana lamaan caalan rakasa kana caalan kufanii bar. Kana caalan kufanii bar. Asiin miskiina boo'ee himata asiin nutu himata
kana caala eessa dhufa maqaan isaanii eessa dhufa kana booda maqaan badeef mataan badeen ka'u maqaa baduu manna mataa baduu wayya lubbuu baduu wayya bar yoo lubbuu badde balu du'e jedhanii bar garuu hoo adada si arganiini gadaa restauraansii sani maammannuur waleensooti yoo jedhan bar asabika yaadiat maammannuur waleensooti gaafa siin jedhan ana hadha intala ebeluu sani yoo naan jedhan maqaan kana caala eessa jedhu du'u wayyuu kana man bar inni amma osoo jiru du'e bar osoo qabu du'e bar osoo harkaa qabu du'e maqaa qabeenya ofiitiin maqaa ofii sanii lettifachuu dhabee osoo harkaa qabu du'e ana moo jechuudha dhahee ani ni dhabee jechuu sanii galee ana yoo ta'e iyyuu maqaan waliin nama warri as keessa jiru kuni waan ofii qo'ime warri as keessa jiru kuni garagara waan qabataaru natti fakkaata gariin akkuma kan kee ammayyuu miira keessa jiranii taasgabbaa jaarsi dubbii akka sadiif fixa jedhan akka obsaat akka gorsaat akka dhoksaati jedhan beektaa akka abbaa dhimmaa sayyoo kataatan taate gaarii miti dhuguma dubbii nama aarsullee nama araarsuuf jechaati miira taasgabbima qabuun itti deemta nuti amma ka jechuu jirru dhugaadha haqa dhabdee dheengadda gaafa waraanni gama biraa ka'aa ture isiin nama saniifuu sagalee ta'aa turte eebanne eekufne hin cabne matan nu cabeedhaa turte dhagaa turre har'a deemee guyyaan isii bira ga'e ani akkana fakkaatu osoo ana taate guyyama san guyyama kakaanii galchan isiifillee galchama ture waan amma boonaan jedhe keessatti yoo laaltan dubbiin akkasuma dubartummaani ila abdu wanta ilaaluu qabdila keessa laali fakkeenya chaalenjiin kun ummata oromoo qofaa miti ummata amaaraa wajjin kennameef gurbaan adda mallee inni sun ummata amaaraa saniif warra harkaaf harma numure kenname ka obboleetti teenya tanaa ka ganda isaa ka silaa gartee dursee san orgatee sii kennuu danda'u keessa galaala warri manguddootan jara keenya qalbii yaalaalu jirra boonaa qoyi dhageeffadha dhiisii asirraa galii warri jettan kun dhageeffadha obboleessan kiyya wallahi laziif yoo dubbatan dhugaarra dhaabbadha dhiira hin hoogganne mee bar dhageeffadhu gurbaa amaaraa warra harka nu mure warra harma nu mure san gadi fuudhee kenneef namichi kun dhageeffadhu hadda isiin tuni maali taate jedhe badii maal qabdi namni itti miidhamee itti dhiige intala tana dhugaa uka dubbannu taate mee dhugaan tuni akkamitti isin dhokattiisin mee diinummaa maaltu jidduu kana jira yoo ganda dhugaadha ganda isa tokkooti biyya takka gosa tokko kutaa takka keessa hadda osoo diinaa kataatu taate dura doorsee muciyyoo tanaa kenna muciyyoo dubartii ta biyya baqaa keessa jirtu tanaa jechuudha asirra teettee arba shiriin sa'aatii sababa isaatiin gartee boolee seentee jedhama abba dhageeffadha ilu silaa birrii dhabe dhiiraan morkan fardaan sokkanii silaa mallaqattii dhabe naa of kolcha eeybii isaa san gadi baasee irraa gala silaa birrii dhabee miti hayyee mee arsichaa naa dubbatu gaa abba abdalla arsicha waan gaariin dubbatu ni beeka arsicha waan gaariin dubbatu gansi darba dhugaa gatteettee taaptaaf goota wanni ana ta'uu barbaadu yoo jira deemii taphataa hin jirtu haasa'e arsichaa taaptaaf no wallahi sadi son taane gara murteetitti adeemu qaaquun faayidaan qabu mudatiin tun yaa hamleen isii wayilleen tu qabne homaa onni taate wayitu hin jiru guyyaa lama sadii geema fi fookas gootee yoo taphatte sanii ol argatti waan abbaan tokkichi illee nama wallahi barbaadu anillee wamma ergee fi abbaa abdalla abbaan barbaade illee ergee fi nama sappoorti godhee bira dhaabatuu danda'u warri asirra jirtan amma diyaaspooroonni ebaluun jedhu abdii utumee irraa abbitti irraa qabatee qeerroo irraa qabatee iluu irraa qabatee abbaa abdallaa irraa qabatee namni biraallee yoo jiraattan waasaappiidhaan isinii bilbilaa waan jiru keessaan haasofnaa gubbaarra tutun ta'in keessaan haasofnaa wal qunnamnaa waan jirutti hin deemnaa inshaallah rakkoon qabu tataanii dammoo haga ganamaa galgala dhiyaana isa godha ganamaa galgala wallahi abbaa achi dhufee situ barbaada abbaa abdallaa gajjadhi yaada kiyya dubbataara yaada kiyya kun ganamaa galgal yoo maatuun dubbanne anuun dubban anuun mataan kiyya afaan irra hiikan no kabeetii rabbii diiguu gana namicha akkanaatii gana no eegaa roobeetti ergaa yoo no wannan sene bar abdu ya gare disi gorilla sele ilu wannan usbe fabira sele bar inti dubbatale sabole bada abba abdalla anaaf sibicha miskiini gidduu kanarra ra'aa jiru kana gaafi dhiitataa jirru ammoo ijoollee tana wanni an jaaladhuun wanni an kabajuun
والله إلو الرجال كبي بونا أسمه ربي نسنا كبجو كبجما يو إسنك والله قالتك إنسان يو اتدفع إجول نو جدين إذا نندنو جارسنا سيداجين نجرا ربي بجتش سنجالد أك كبجانا ركبدني ربي كبجا سن رهاك أبو والله سنجالد دا كنافو ونان سننجدو وراني كوني ونان كلاشين أفاني هادي فمو إن شاء الله ونن كون أسمرت وانغو نغونا إلو أرسيش جروبي نهدي إلو لي تدعي مالي ونن لين اسمه لين بري تجارة أكاسي كيرو وري أسير رجرو جيما تفسيم لي وان فينغوني سابورتي أكا غونو جنة ساني أكاسي Abba Abdallah isatti deebinaa sayyuun dhaqu garuu waan nageenya waaraa kana maal jettan? waan nageenyi bu'e nageenyi bu'a insha Allahu Nageenyi rabbuun buusini ma bu'a abbo kulla yoo nageenyi hin buune Jara na laala waa'ee nageenya nuti waa'ee haadha faatee bichaa dubbataa hin jirru namoota hedduu miidhamee jira. Haadha faatee dhaabachuu baatte sun akkasii sappoortii isiin tol jiru. Kenna waraanni ituma fo'a nuti Israa'eliidha Israa'el lolan dhaabdoo addunyaa qiyaamaan buututti. ilu amma du'aa isii godhaa jiru bada iluu kiyya. No, nuti akka namaa baasu nama haadha faatee bichaaf dubbanne nu tureera 15 tokkotti jira. Abba Abdallah. 15 tokkotti jira barra 15 tokko. Yoo namicha kanaaf ajjeesaa jiru jira bara maal taata wanti sun hubachuu qabdan arsicha laal. Namicha kanaaf ajjeesu jiru jira ati faatiin as been jirti mi adda. Nama diraama kudha afur irraa fuudhanii maal taatan saa kana nuti osoo adda ka haadha faatee kunillee ka adda kaffalamu taate boru qabsoon kenna ittuma fufaa jechuudha. Haga miskiin imimmaan akkattuu dhiiftu. Abdu. Assalamu alaikum. Waalaikum salam qeerra saayee qeerra. Okay, namni hunduu naga jenne opereeshiniin haqa miskiintota yookiin nama zullamamee baasu itti fufaa jennee abdanna. Wanni dhaabuun jiru obboleeyyan keenna hunda kana qofaa miti ka haadha faatee waan namni tokkochillee kafalee fi dhaabsisuu danda'u. Garuu namni haga isiin arraba qabdi haasa'uu dandeetti. Akka barbaadillee rakkoo ofiillee himattee ka haga isii kana waan takka dubbachuu hin dandeenye duudhaan biyyarraa takka magaalaan seeniini dalagadhee biyyaa bahaa akka jedhu sana jedhee baay'ee kunni waan Moota ittiin geessinyaan na waliin nyaan. Ma warra kanneen irratti ejjannoon ijoolleen akka Ameerikaa miti bakka hundarra obboleeyyan keessanii obboleeyyan keenna rakkataa ijoollee ta'e biyyarraa sobanii biyyaa baasanii ittiin duriyyeen daldalaa jirtu kana karaa hundaan afaan qabu akka itti fuufnu anillee sappoortii gama kiyyaan jiru keessatti hirmaadha jedheeti yaada. Kanaaf kuni kana jechuu barbaada. Lammaffaa ammoo apdeetiin kaleessaa sa'aatiin garuu hin geenne gara galgalaatitti deebiin gaafatamee argameef dhabame illee apdeetiin ni kennamaa kan jedhamuuf eegaa jiraan akka kiyyatti. So namni tokko ani waan dhufee fi apdeetii jiru naasuu danda'a ifa molee. Ay, orang komentar dia nyata. Abdi kume. I'm waiting for my answer, guys. Why you guys keep quiet? Jaarsatu nu gidduu jira Abdii mee isaa ibsiif. Hero. Inna gaajira. Wanda. Assalamu alaikum. Ittuma fuufi jakkisi. Ayyee ittuma fufa. Ayyoo dubbiin jala haa jedhaa deeman ture na tola. Tahiyya askariyya sheekaa roobee jedhe kiyya. Hero dubbii I think update atin dhageenyen se'a. Dubbiin walumaa gala kana manaatitti as deebite akka dadhabamtetti as deebite walumaa galatti
akki nu yaadnee fi haalli nu yaadne sababbii fudhatama dhabee fi sababbii waan barbaanne sanii fi akka silaa nageenya buusuuf yaalii goone sanitti waan sanatti milkaa'uu dadhabne. Kanaaf waan ummata irraa fuuneetiin gadi hin baane ummatatti kallattiidhaan deebifne. Ummatatti akkitti deebineen ammootu jaarsoleen kaleessa battalatti waan kana fuunee ummata 4,000 irratti fuunee gadi hin buune kallattiidhaan fuunee ummata 8,000 irratti nuti yaalii goone nageenya buusuuf yaallee nagaa buusuuf yaalii gaggeessine keessatti sababbii itti milkaa'inee fi sababbii waan barbaanne san argachuu hin dandeenyee fi karaa rabbi sii baaseen haqatantee rabbi sii haa baasuu nu haqatantee barbaacha caalaallee dhugaa barbaacha deemnee dhugaadhuma sanuu barbaannee argachuu sababbii hin dandeenyee fi yoo jaarsoleen nu ol argiteerta namni jalaa dhagahan jiraate nu jalaa dhagahuu hin dandeenye kabajallee argachuu hin dandeenye akka jaarsotaatitti illee fudhatama sababbii dhabnee fi karaa barbaachisaa ta'een haqatantee barbaadachuu ni dandeessaa waan jedhuuni battala ummata 8,000 irratti fiinnee hoodhaa jennee itti kenninee jalaa hafne jechuudha. Wanni asirratti siin galle yoo jiraate na gaafachuu dandeessa. Okay, abdii akkuma galatoomee anis warra kaleessa keessa jiru keessaa isa tokko saniif baruu barbaadee ulfaadhu. Maarre akkas taate warri dubbii harkaa qabu warri yaada kana keessa seennee wanta kana mucayyootan hamilee isii ennaa jennee qarallee dubbatamee jira. Kanaaf nama tokko qarallee akkuma beekamu namni kun fidee ofii jaalaltee beekumsa isii rabbi kenneen yaamee hoodhu ati nu wajjin jedhee itti kenne eega dhoggate sani wanni godhan hin jiru. Kanaaf gara furmaata jiruutitti namicha kanallee ani akka yaada kiyyaatitti inumaa waan takka haadha faaxeeti waa'ee mucaa gurbaa kana gadi baateellee hin dubbatinii jedha. Nuti warrini akka asirra jiru kuni kabiraallee kan jira jirullee kan isii jaalatu kan isii dhageeffachuu jaalatu obboleeyyummaadhaaf kan isii jaalatu warri isii hordofu as baatanii waan namichi kun kenneefi ol kennineefi mana galchuu qabnaa jedhan akka yaada kiyyaatitti. Waa'een namichaa ammoo waa'een gurbichaa ammoo lafa haa taa'u ofillee diqqeessan kaleellee gorsa akkanaa kan haga beekuun kenneefi jira. Waa'ee mistiraa waa'ee akkasii san lafa kaa'e akka obboleessa kan keetitti ilaali. Si kafaluu dide wanni ati dirqamsiiftee waan tokkollee jettu hin jiru. Ummata kennitee durallee ummata hedattee wanta kana ofii godhuu danda'uu qofa osoo hin ta'in ummata godhaa jettee irraa fuutee ammallee ummata si kafala. So waan akkamitti akka sii kennamuu fi akkamiin akka ta'amuu malu nuti akka ummataatitti dubbataa jiranii abbaan Abdallaa faallee akkasitti dubbannee dubbii kana namicha kana biraa galtaa. Afaan kan keetiin ofirraa jal'isa akka obboleeyyummaatitti kanuma siin jedha. Namni biraa ammas ka dabalataa mucaa kaan ammoo afattillee afaan itti dabarsitellee innillee taphaafaa jiru akka fedheenuu haa ta'u mucaa san isaa walitti Naasir jechuu barbaadeeti. Isa atis isaa wajji dhiifama wal gaafadhu wali araaramii nagaan jiraata. Waa'ee mallaqaa mallaqni kanaa olillee qeerroo waliin haasofnee jirra bar. Anaaf inni waliin haasofnee waliin qaadnee jirra karaa keessaatiin. Amma lafarratti dubbii isatu tuttuqaa jira, dubbii isatu kakaasutti jira. Dubbii isatu jala taa'ee puush gochuutti jira naan jedhamu malee Nasirii an keessaan waliin haasa'ee jira. Keessaan waliin dubbadhe. Waan tokko haadha faate waan siin jechuu barbaadu. Waan evidensii ittiin qabne waan ofii keetii bira hin jirre jettee dhiis laal. Maaliif ati biyya sanii jirtu nama walitti oofu nama jidduu kana deemee mucaa dhugaa dubbatuuf anis waliin beeynu akka nama tokko nama aadiyaa isaa yeroo inni asirree dubbatu nama jaalatu keessaa isa tokko. Yeroo jettee namni walii isin diruudhaa fi waan garagaraatiif haasa'u dhaabiiti waa'ee isaa lafa kaa'ii araaramii nagaan jiraadha. Innis akka jaalala sii qabu dubbatee jira. Ani kanuma jedha warra keenya warra yaada waliin haasaa jiru. Ani irraa deebi'ee baradhe irraa deebi'ee dubbii argee galatooma. Dubbataara dubbadhaame jaaladha ishii qeerroo kiyya ishii waan isin naan jettan jaaladhe okee taate ishii.
على فاتة نولين بونا بقى أرس كيرو كنو أبان عبد الله انجرا أرسيك انجرا عبدون انجرا نمون نقول انجرا جروب يا أقول أبان عبد الله كسي أسوينا كيسه وأنا سيقول الأبان فكاني قالوا لا أتفاتي ورباد بقولنا أفلتو وراني انجرا وكوم يا وراني من الدجو كبا وراني بهجر من الدجا كبجام guutuu yoo dache waraanaan guutuu yoo dache dhugaan gara baatuun hin jirtu kaa dhugaa nama hedduu baasuuf dhugaani bari namichi la dhugaa jechuun ka ummataati bar waan dhossaati miti bar already waan lafa jiru tokko namicha nama akkanaa kanarraa nama kabaja nama hin qabnerraa akkami dhugaa eedda dhugaan hundi argaa hin jirru. Okay amma akkami qeerroo beektaa dubbiin nu dubbannu kuni namaaf bu'aa qaba ijoollee ta'e nama bu'aa qaba. Ani kana jechuun dura warra maqaa isaa dhoon warra waa'ee isaa himatu hundaarra dhaabataa ture. Kana booda namni isa himattaniif namni waa'ee isaa haasoftan namni illee dhugaa akka baru manni kiyya isaa 24 isinii banaadha. Na dubbisaa karaa koomentii jalattis lakkoofsa keessan barreeffadha dhugaa teessan ol baatanii uummatatti himattanii uummanni arguu qaba. Warri kana dura lafatti gadi isin qabaa ture koottaa himadha. Manni kiyya isaa 24 isiniif banaadha. Ili waan amma maal jechuu barbaade rakkoon uummata keenyaa yookaan sababa namicha kanaa fi yookaan kabiraatiin irra gahaa jiru dhaabsisuun akkuma jirutti